Ala wallahi. Fuudhi deemi mucaa kana. Wallahi. Hool abdataa fuudhi deemi. Wallahi fuudhi deemi. Amina. Na dhaarsina abdataa. Ilmoo namaa moo? Abbaan mucaa eenyu? Sii miti. Sii miti akkanuma. Yaatii waan akkana. Akkanumatti afaanii baafattee sii miti jettaa isa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya kan daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamtaan xiyyeetta onni rakkaat isin biraa geessu isin jenna. Arraan tana viidiyoo haariyaan isin dhufe osoo kaameraan dhufne piraankii ajaa'ibaa takkaan dalaguu deema. Piraankiin kaa akkamii jettan? Alaami mucaa. Mucaa Arabaa. Ahlan Nasr. Keefak? Akkuma beekamu mucaan kun takkaa yuutuubarratti as hin baane takkaa yuutuubarratti ani isaa xiqqaa yoo taate malee kaameraan illee ni beekti. Mucaa saabtittii sii daraatu jedhaniini yuutuuba kana kasiitti subscribe godhan isin jedha. Akkasiin isin jedha arraan tana mucaa isii fideetiin isiin numa jirti gubbummatana jirti. Ammoo an biraankii kana itti yaadeetiin mucaa isii gabbuusee asitti kafli kaameraatti Geemaan ilaalu jira kaartoona ilaalu jira akkasitti sossobee gabbuusee booyu jira reefu amma firtitti use gabbuuseetiin kaamera irratti maaliin jedhaani mucaa kana mucaa ijoollee arabaati obboleettii tiyyaatu maallaqa dhorkatanii bakka dalagaatti yookiin bakkuma waa ta'etti dhorkatanii mucaa isaanii fuutee biraa galtee akka maallaqa kannaniif mucaa kana bakka keenyu dhabneeti akkasitti if bira kaayin jedhaan. If bira kaayi guddisii mucaa kana hanga maalaqa obboleettii tiyya kana ni deebifnu. Maal jettii walumaan laalla ni aarti moo hin aartu ni lolti moo hin loltu ni hayyamti moo hin hayyamtu walumaan laalla hanga dhuma biraankii keenya wallahi biraankiin kun biraankii hin shakkitu isiinis ilmoonis dhugumaan jirti hin shakkitu hin yaaddullee akka biraankii ta'e abdiin qaba akka biraankii kun isinii ta'u like godhaa viidiyoo kana subscribe godhaa if laaluu kana Nasr haalaan gullahum. Kullum ahlan. Ahlan jeen akkana jeen. Geemii taphachuu fadha. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya amma osoo kaameraan hin dhufne kaameraa kanas dhoofadhee akkasitti isirra dalaga maal jetti walumaan laalla isin jira. Akkuma agartan ammaan tana kaameraa dho'iseetiin jira. Mucaanis caa'u jira. Arraan tana biraankii kana inshaa Allah ittiin milkaa'a. Bu'ee na godha. Inshaa Allah inshaa Allah amma isin dhufuu dhiyaattee yoo dhufin illee gabbeetiin yaamee dhufa. Okay. Akkasiin isin ja'a nu faana turaa. Nu faana turaa hanga dhuma biraankii keenyaa. Nasri. Abdataa. Ah, se jirta? Sí. Mucaa isaa argatte. Ani buna gubbaarratti gubbatti hambisuu jira bari buyni mi'eeti. Ol deemnaa koo abdataa naamna gad dhufee bari jiddumaan dhiise. Buna Tafadhal, tafadhal. Eh? Yaa keessummaadha. Keessummaa. Si bira dhufe. Bo. Oromoo miti kun Araba fakkaata. Shaa Arabaati. Araba eenyu beeksise. Eh? Maal Oromoo akkanatti adii hin jiru? Addeen ni miti. Eh. Addeen ni qofa miti. Ijoollee yemanii nama beeksistii asla. Eh. Maal? Maal maal hirkatte? Ammoo eessa lafa? Manni keenya ka gidaarri kan kun hin bahu. Maal? Hin bahu gidaar. Eh? Zayita qaba hin bahu. As deeme eessa? Ee darasha. Daraja irra hirkattee dhaabbate maal eeyita Amma bareeda. jarjarattiin jira. Hin deema beekte. Mucaan keenya jira haatee jirti. Mucaa kana of bara dhiisi. Hangan deebi'u. Leesh. Of bara dhiisi. Maal eeguu hin dandeessu? Eh? Maal? Kalaas. Eeguun danda'u kan eegu. Akkam? Maal taate? Eessaa fidde silaa mucaa? Ati of bara dhiisi walaa seema. Afaan Oromoo beekaa? Eh? Zubbanaasa. Hin beeku. Ka'ee jiru mucaa? Anaa bitee ati of bara dhiisi haa. Mucaan kun haaraa natti bakka naraa dhibee. Boo. Hey. Hin beeku dhiisi si jala dubbatu. Nama duraan argina fakkaatu jira. Eessatti agarte? Dirree bakka argina. Ijoollee Arabaati. Ijoollee Arabaa ta'uun beekaa laakiin Arab mutaate. Ammoo ala hin baasin tamaa. Hai maal? Wallahi hin danda'amti baratte. Hai. Maal? Wallahi hin danda'amti. Mucaa Arabaa maal gochuuf? Ilmoo namaati maal lubbuu qaba. Lubbuu yoo qabaate ati galchee deemta. Wahin nama dire sii kaayee deeme. Ilmoo si kaayee deeme. Wahin nama dire sii kaayee deeme. Nama du'e keenya ilmoo namaa keessa fiddee dhiiste. La'aa taa'u haa. Hai akkamitti uffisan isaa yaadaa yaadaa imani. Ilmoon maali? Kun keenyuti. Mucaa kana ijoollee waan akkamittiin siin himasan. Hai abda ta'eessaa fiddee gurbaa. Mucaan kun obboleessi dhiyaatu ganda Arabaa maallaqa kan hundanii fi akkasitti waan waggaa takkaa. Dalagaa dalaydee fi wabaa waggaa takkaa kan nuddaniiti ilmoo isaanii jalaa fuutee dhufte maraattuudha. Amma akka deebisu wallaaleeti obboleettitti as alatti darbe jettee Akkasii. akkasittiin si bira fide. Ilmoo arabaa jalaa fuutee na bira keettee balaa irraa ofirraa mulqattee itti deemu deemta. Maal qabu? Maal qabaa leef maal hin qabdu? Hayi. Araba bar abbaa biyyaatii bar bakka hin jiru godhee Amma masruufa isaa aanan isaa fi waan inni nyaatu siifin kanna. Amma harka deemaa tura galcheen si bira fuudhii deemu qaba. Eessaan geessa? Obboleettii ta bira geessa. Obboleettii halkan leelii kaatee ala darbiti mucaa namaa. Haa darbitu kaa amma tura galche. Kawaat kishalee raamata kasa kaayi guyyuma lamaa sadii. Laa Torbaan tokko deemu yoo ni ture. galchina warraaf. Hanga galchinu. Galchaa. Wallaahi si qabanii yoo galchite amma abbaan warra mootummaa keessa darba. Amma haala Akkana qabanii barbaadu jira. nagaan galuu deemta. Maaliif si qabansa? Leesh na bira fiddare. Anaaf deemni. Anaaf fidde. Yoo namni asitti dhufe telefoon naa bilbila. Abdata safaqa akkana dhiisi. Wallahi safaqa akkana dhiisi. Hayi. Maraate. Ati anuma gadi hin baasin malee eenyutu as jira jedhanii akkasitti Bakka fedhee yoo jiraatan wallahi ni dhufan bakka fedhee yoo jiraatan. Ilmoo isaanii jiran namni ilmoo Akka maaliif beekamne maaliif beekame? Ati hadaa akka Taaksiin hin fidee bar dhoysee. Amala akka biku ilmoo namaa yoo haga ta'e maallaqa fedhe dhoogatan ilmoo namaa nama jalaa fuudhani. Maa ilmoo namaa maaltu fuudhuu fide? Maallaqa seeraan dhayxee wanti itti fiddee fudhachuudha malee ilmoo namaa jalaa hatu maaltu fide? Ilmoo jalaan hanne bar hangoo maallaqa deebisanii fi ilmoo Haqa maallaqa deebisanii moo harka Waa'ee hannee guddisuu deemnaan nuti. Haattanii guddisuu hin deemtu hattee na bira darbuu deemtu. La. Si biratti maal darbu guyyaa sadi darbuudha. Asuma cimsitee jala Hin ciibsu wallaahi hin ciibsu. Maal Daqiiqaa ciibsu? 10 amma fuutee deemta ati guddisuu deemtu. Anis hin fuudhu kaa. Asaa taa'u. Hai akka jedhu ati arabuma jalaa fuuttee sila. Naas. La waa araba jalaa fuuneti. Eh? Araba jalaa fuute fakkaatu. Maali? Ka'ee miti mucaa. Abdataa dhugaatti yaa mucaa ka'ee miti. Wallahi bira dhiis kaamna. Mucaan ka'ee amaneeti. Ati bira dhiis. Anaas si deebi'ee si hima. Mucaan ka'ee miti. Deebi'ee dhiis. Haati isaa eenyu abbaan isaa eenyu? Haati isaa Yemeniidha abbaan isaatis Yemeniidha. Abbaan koo si mataatti garuu. Eh? Eenyu? Eenyu? Mucaan kun kiyyeedha. Ani mucaa kana isaan diimaa araba makkaarfaan. Yemeniidha ka haati. Ani isaanii bira kan. Eh? Abdata taa'e immoo. Dhugaa amma dhugaan dubbuutu jira bakka hin deemu. Namni isin eegu jira. Jarjaraan as fide. Mucaan kun anaaf nama Bakkaan geessu dhabee Bakka itti argeetiin jira. Walaa bakkaan geessu dhabee jira. Bakka geessitu dhabdee haati hoo haati eessa goote bara? Hin jirtu. Haati eessa jirti? Abbaa bira. Abbaa bira. Abbaa bira. Abbaan mucaa eenyu? Sii miti. Sii miti akkanuma. Yaatii waan akkana. Akkanumatti afaanii baafattee sii miti jettaa Siistama akkana kana dhiisan siistama. Isaan bitaan ijoollee. Yaa kina gowwoomsuuf iyyaatiin mucaa fi mucaan keeti jedha. Isaan bitaan kaamna mucaa. Eessaa hin fidaa? Eessaa jiran duraan eessaa fida? Abdataan araba fuudhee geesse. Araba jetteet waan biraa kina godhu jettee waan taane haadha hojii kun. Laa. Laal coora dhugaa biraa dhufti jedha namni. Yaa akhi mucaan kun daa'ima. Mucaan kun daa'ima. Xiqqishu rahma akkasa godhi wallahi. Rahmata keessa godhi situ abbaa rahmata keessa godhi. Isaan abbaan akkanumatti abbaa dirqii na godhu deemta. Abbaan adda qaadhimaa qaba qaadhimaa maalitiin qaba situ araba irraa illee fidee muki ijaarte. Anaatu araba laala. Ilma mataa Sila isaa ilmoo tiyya ta'e dura sila ilmoo tiyya ta'e namaanuu barbaadu. Sila ilmoo tiyya ta'e namaanuu barbaadu maal kan dhufee si bira dhoose. Torbaan tokko hunda nama biraan kaaya ilmoo tiyya. Ilmoo tiyya anaa guddifata malee. Eenyutu ilmoo teetii miti naan jedha. Mush torbaan tokko sun ta'e guutuu nu guddisiisuu dandeetti ilmoo saddeesiis ta'u fidde. Akkam? Guutumatti akkam? Asii booda ani jaartiin qaba ilmoo tiyya fideetiin ati guddisin jedhaan. Siitu jaartii wallootti Ilmoo jaartii sana Haadha mucaati. haadha mucaa isaa hin beekan. Isa hin beeku. Kai haadha mucaan beekne ilmoo namaa illee fiddaa damma daffarte maan ilmoo arabaa jalaa hattee fidde jedhee ilmoo keenya akka damma haasuf jirtu ilmoo kee fakkaata. Obboleettii tiyyaatuuf akka dalagaa irraa fuudhe. Siistama akkana kanarraa dhiisi mucaan keeti abdataa. Mucaa kayyaa mitiiti. Qulqullee arabaatiin mucaa kayyaa isaanii ana isaan fide isaa kan mucaa. Akkuma kanatti nama gootu kanatti ilmoo ulmoo. Yaa Rabbi akka waan. Ati kana inni kana arkinaan sinqiin quuban. Kan arginaa si Wallaa kana arkinaan laal. Geemu kana sidii. Geemu ijoolleen taphattu kana waa'ee. Geemii ijoolleen taphattu sin beekta. Akkami baratte sila geemii ijoolleen taphattu ha? Yoo Isaatu taphataa beekte. Isaan taphata. Isaan si barsiisa yoo isiin barsiisa. Geemu kana sidii taate. Waan inni kaartooniinis kan si jira ijoolleen kalaattu. Sanuma sidii taa'ee ilaala wallahi. Fuudhi deemi mucaa kana fuudha. Wallahi Fuudhi abdataa fuudhi deemi. Wallahi fuudhi deemi. Amina. Na dhaarsina na abdataa. Ilmoo namaa moo? Lakka. Wallahi haram daa'ima. Daa'ima. Ilmoo namaa jaala kana dhungata. Ilmoo keetti kaa ilmoo mucaa Wallahi ilmoo tiyyaa miti kaamila. Wallahi ilmoo tiyyaa miti sin jaami. Waan qishana raamata gootuuf silaa nama silaa nama guddaa taate ibbeeka. Hin beekaa daa'ima yoo taate ani daa'ima arabaa maaliin godhame? Daa'ima arabaa dhufanii asitti bakka hin jiru na fuudhanii. Hayi. Eenyu si fuudha? Maaltu na galchee qoy? Ati alumatti gadi hin baasin eenyu si arka mana keessatti? Alatti gadi hin baasin ani sa'a 24 isa biraan taa'aa oola. Akkamitti keessa kiyya nagaan argata ilmoo arabaa jettee fiddeet ni misees keetu. Daa'ima mana maaltu maatti fide maallaqa kan inshaallah ka waggaa takkaa miti ka waggaa dhibba takkaatu yoo dhoggata maallaqa ilmoo namaa fuudhu maaltu fide. Mucaan keetu maqaa akkamatti xuuxxee mul'atu kanatti. Mucaan raamatan gootu kun wallaahi dabartee jira laala akkas ilaalu. Laala. Rifachiiste wallaahi. Si rifachiisa. Wallaahi si rifachiise. Abda sana ani na ariireen aarsu jirta as la wan maal taasisu takkitti dhugaatti fakkaatu jirta mucaan keetu na fakkaatu. Torbaan tokko asaa taa'u mucaan. Torbaan takkaa dhiisii daqiiqaa takka sin taa'u abda taate asii baate fuudhii deemi. Akkam ilmoo namaa namni nama jala haati. Khalaas anaa bira taa'a kiflii kana. Leesh bira teessa. Fuudhii deemi achi bira taa'e ka mana keessanitti. Haye. Mana keessaniiti mana keessanitti obboleettii tee balaa ni dheessitan anatti ana balaa fidda. La isiitu ala gad darbuu fadhaa bara. Ala gad darbuu fedhaa leesh bira teessee eeda haakuma bira taa'ee eedetu kanatti maal ala gad darbu leesh ala gad darbiti. Yaaboo mucaa kana haraami wallaahi. Bakkaan geessuun dhabe malee wallaahi silaa si bira hin fidu. Bakka geessitu dhabdeemi. Deemi si kaa dhabbatti akkami ilmoo namni edanuu mana kana buluu bakka takka buluu hin qabdu haadha abbaa bira malee mucaa ilmoon tun. Hai. Deemi si kaa dhabbatti. Ilmoo namaa waan taate beektaa. Akkamittiin deebisa abbaan mootummaa keessa dalaga wallaahi abbaan ilmoo isaa arkinaan kalaas. Sanuunaa mootummaa keessa dalagu ilmoo isaa jalaa hattee fitta. Akkami yaadda qo'aa yaadda dhibbee bara. Abdata. Amma askara. Jaalatta jibbitee eegalu. Ana aksara anu aksara fideeti si qabsa askara fideeti. Wallaahi imaamata kanaan akkanatti fuula isaa cufeetiin fidee barra imaamata kanaan. Wallahi si asiin qabsiisa wallahi qismii dhaqee. Abdataas yoo ati ilmoo tana eedan hin deebisin anuu si qabsiisa nama biraatti dhiise. Ati amma na bira dheessi ni fiddee miti siin qabsiisa waan askara fidee. Maal qabsiista? Askara gosa si qabsiisa. Hundaatu hidhamaa bara. Hayi dhabnu ree. Ati na fideen jaan gosanis. An bee nan beekan kaasii beekanii. Si beekanii mi? Isin isaan keessa Ati obboleetti. na fideen jaan kaa. Haa Na beekanii an. Nan beekanii baraanii. Han bishiin waan haadha faatee bitu aan hidhan. Haa deebitu kalaas ati siruma Haqaan hidhamta. haqan nama baasa. Ati siruma hidhamta. Haa Haqan nama baasa aadaa hidhamuu jedhee ilma maal haadha faatee bitu. Ishallee raamata keessatti qabaachuu. Raahmata jechuun ilmoo Raamata haadha daa'imaa. deebisuu. Daa'imaaf raamatan gootu. Raahmata jechuun ilmoo haadhatti deebisuudha abdata. Hammushaa ilmoo haadha jalaa dho'isuun raahmataa miti. Ilmoo haadha dhalte jalaa dho'e fageessuun raahmata. Maal qabas maal qabasa? Maal qabu? Wayii hannee bira guddisuu deemna guyyaa lama sadii ni deebifnaa. Guyyaa 2 3 dhiisii malee daqiiqaa 3 maaliif barbaachisa? Maallaqa namaa haa deebisanii ni deebifnaa. Maallaqa namaa Dhiisi. fedhu maallaqa hin deebisin. Eh? Fedhan maallaqa hin deebisin. Ilmoo isaanii daruu ni Kalaas deebisu. halkanuma kana si biraa Hin buutu jedhee bar gurbaan. Halkanuma kana baru bakka biraatiin geessa. Abdata amma halkan kanaan gabbeessi qabsiise yoo mucaa kana haadhatti hin deebisin. Abdata na dhaga'ee waa isin jedhu. Halkan deebi eessaan dhaqabee. Sa'a feete irratti maaliif inshaallah amma subihi hin ta'in? Maaliif leeylii sa'aati 9 hin ta'in 10 hin ta'in? Amma deebisi amma haadhatti. Waaqa akkanaa dhiisi. Maal taate isa fayyaan si mataa sin dalagu? Haa akkamii yaadda daa'imti xiqqaa akkana kan fiddee si haati yoo akkamtu jirti. Siruu ijoollee arabaa namicha mootummaa keessa hojjetu. Ifiifis iyyaan, haadhaafis iyyaan, abbaafis iyyaan, warra keetiifis iyyaan, nama tokkoofis iyyaan. Aanallee tana bira fiddunaafis iyyaan. Leesh matuma keetiifuu yaaddu ishii nama dhiisi namni biraa haa hafu. Namni matuma ofii sammuu ofiitiif hin yaadu. Ati amma silaa isa jaala akka yoo si qabde gaafa ati ilmoo dhaltanii ilma tasi jala haa ta'e akkam eessaa fidda. Amma akkam godheetiin deebisaan jee bara. Amma deemnu wajji qabne deebisna nu waa hidhu. Yoo nu qabaan. Haa nu qabani. Amma ishii ilmoo fi haadha nutti haa deebi'an. Hai maal taate? Hayya maal eegdaree ammas. Kalaas dhaabi haa akkasii miti. Arbaa tolfadha. Ani hulaa duras geesseetiin nayixa. Akkas taanaan. Hin naqatee. Wallaahi ani hin deebi'a egaa. Bakka feete deebitu simaa qabsiisan aslan. Yoo isaan hin Ati na qabsiisuuf deemuu deemtu malee ilma namaa deemuu deemtu. Badala ilmoon asitti Hulaa siin qabsiisa. Ati dhadhooteet mucaa kana shaaraayin akka jettee Allah hiixee kun. Shaaraayin argee. Aadi qabi jala mucaa. Wallaahi jedhe. Nan qabsiistu. Na qabsiistu yoo isaan nama fidas fide rakki isumaan qabsiisare. Maaluma safaa akkanaa jira bara kana rakkanne. Kanaa waan biraa wani dhalatu deemu waa hedduu jira ammas. Ni galchina ni as. Gara baatu tola. Maalire? Maalire kamera? Yaa Rabbi. Beetee jirtaa mee? Maal? Maal gochuu barbaadda? Piraankii. Rabbi sumarraa nagaa natti haa ta'u yaa Abdata. Na dararte. Beetee jirtaa? Maaliin beeka isaa biraan kanaatu jira. Maaliif hin jiraan? Malumaa sii gale mucaa kee ta'uu dhiisu waan biraan hidhatte dha. Mucaa fayyaa miti. Kun na fakkaataa mee? Kun na fakkaataa? Ani mucaa kun garuu naaf haaraa miti bakka itti arge wallaalee malee. Eessatti si haaree? Na haaree. Mee yaadadhu yaadadhu. Saatiteeti bara. Eesh. Saatiteeti. Eessa? Saatiteeti. Mucaa saatiteeti. Kan mucaa saayititti dhiyaa. Yaadadhu mee. Eenyu maqaan kee? Afaan Oromoo ni beeka? Dubbatu kaa xiqqaadha gara. Haa. Eenyu inni silaa mucaan? Eh? Mucaan keeti miti? Kayyaa miti. Eessaa hin fidaan mucaa isaa? Ka'ilaree keet keet naan jettu. Si shukku jira ree eessaa fiddiree mucaa yoo keen taa'e mucaa ee. Wallaa kiyyaa miti. Mucaa akka kanaa silaa qabaadhe moo. Hee kan sila qabaate maal? Si biraan bita kaanii guddista. An sila wannummaan deemaa hundi biraan kuma. Aadiidha kaa. Leesh aadii aadii waan akkanaatti aadii jira. As biraan kitaabee jira. Wanta afaan gabaas beekaa. Mucaan kunis kiyya dhugaadha. Beekaa jira Eh? asirraan duraan. Eh? Abbaan keenya ba? Eh? Boo? Silaa mucaan kee Arabaati muka Oromooti. Prank taatee jirtu waan hundaafuu ati. Mucaan gaafatanii kan miti. Abdata ati amanuu didee hin jira. Eh? Maal ati godhu jirtu takka illee naa galuutti hin jirtu abada. Leesh? Naa galuutti hin jirtu riyaas laa. Gaayya fuudhi deemi mucaa. Leesh? Deemi mucaa asii. Mucaan kan daraartuuti. Daraartuu. Mucaan ka daraartuuti ka daraartuu xiqqaadha. Wallaa kan daraartuuti. Ka daraartuu? Isiin gubbaa jirti. Nasru. Ati Nasru dha waan kee? Nasruudha. Wallaahi. Wallaahi. Allah. Gubbaa jirti yaaddu kanaa amma laaduu. Nasru dha amma kun. Nasruun xiqqaa miti. Nasruu. Isiin yoo sirra dalagde na beekti jetteeti. Waggaa. An sirra dalage. Waan ana biratti hin arginu hollaalee. Waggaa takka duraan beekaa bara kana. Isa moo? Ee waggaa takka duraan amma amma dhaabbatu jiru. Sanumaafuu ni beekte jetteeti. Hai. Yoo isiin sirra dalagde isiin sirra Maasha dalagde. Allah tabaaraka Allah bira fakkaata bara guddaadha gurbaan. Amma guddatee jira. Amma bakka isaan isa sooseenii margaa. Ammas xiqqoo bakka isaatti Waggaa meeqan garraatis? Ee waggaa takka fi cinaa isaa ta'uu ta'e amma wal garee. Akkasii amma ishii biraan taatee jirtaa? Siyaa taata. Yaa Nas! Nas! Sawi bye bye. Sawi bye bye. Haka. Achuu. Achuu sawi. Akkasii hordoftootaa fi kabajattoota keenya Allah akbar. Dheerate. piraankii taatee jirti. Nageetti duutaa hanga viidiyoo biraa walitti.